Abdallah ibn Amr ibn Aas waan jee ergamaan Rabbii arba'un idhaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa. Waa afur yoo qabaatte duniyaa tanarratti waan si dabreef waan dhabdeef hin rakkatin. Waa afur yoo qabaatte. Wanni afran san tokkoffaa hifdhul amaana. Lammaffaa sidqul hadiis. Sadaffaa husnul khilqati yaanii husnul khuluq. Haala gaarii qabaachuu. Dhugaa dubbachuu. Amaanaa tiisu tokkoffaan. Lammaffaan dhugaa dubbachuu. Sadaffaan haala bareedaa qabaachuu xabi'aa bareedduu. Afraffaan halaal nyaachuu. Amaanaan amaanaan Rabbiitii fi amaanaa ilma namaa jira. Amaanaan Khaaliqaa amaanaan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa at-tawhiidu amaana, as-salaatu amaana. Tawhiidni Rabbii tokko gabbaruun amaana. Salaata salaatuun amaana. Waan Rabbiin kuni haraami kuni halaali siin jee waan haraami siin jee irraa fagaachuun amaana. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni tun halaali dalagi siin jee dalaguun amaana. Innaa aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaali bal nuti amaanaa tana ni finne samiirra, dachiirra, gaararra finne. Yaaboo nuti hin dandeenyu ja'anii gartee sodaatan. Ilmi namaa immoo ni ba'ate amaanaa tana. Innahu kaana zaluuman jahuulaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Zaalimallee jaahilallee ilmi namaa kun. Idan amaanaan hedduu takka namni gartee amaanaa balleessuu jirra. Namni amaanaa Rabbii eege amaanaa ilma namaa ni eega. Araan tana amaanaa ilma namaa eeguudhaaf namni waa nu bira kaayyatu tiiysuudhaaf, iccitii isaa eeguudhaaf amaanaa Rabbii osoo sirritti eeynee, hannarraa fagaannee, zulmiirraa miidhaarraa fagaannee, nama miidhuurraa fagaachuuf amaanaa Rabbii eeguu qabda. Salaata salaatuu qabda. Ajaja Rabbii waan Rabbiin siin jee godhuu qabna. Idan maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi al-mu'minu man aamanahu nnaasu jee. Mu'mina jechuun nama namni amanee alaa dimaa'ihim wa amwaalihim horii isaanii irratti dhiiga isaanii irratti si amanee gosarraa dhiiga nama nama ajjeese wali qabdee baafta qabeenya kana. Si amanan. Ati amanamaa. Wa min akhxari al-amaanati sha'nan hifdhu asraari nnaas iccitii namaa eeguu. Nama kana tatabbu'a jala deemuu dhabuu. Maal isa inni nama akkami? Waan akkam godha kana godha. Yaa akhii namni hin dogoggorre hin jiru. Namni badii hin daleyne hin jiru. Namni gartee badii keessa hin buune bu'u hin jiru gartee namayyuu keessa bu'a. Iccitii namaa eeguu. Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi namni tokko waa sitti himee yoo ija faffacaase amaanaan narraan himin jechuu boo tana qabrii galiin gaabba siin jaa. Atillee maal jettaan aboon wayiin gaaraayee wayiin koo caakkaadhaan. Hayya an tana gartee waa if hin danda'u ammaa natti himta. Akka namticha gartee Zulqarnayni gartee gaafa qaba jennaani suutatti hime ani gaafaan qabaa quba qabaadhuu jeen namtichatti hime. Namtichi immoo bokoke achi fiiga as fiiga yoo dubbatte si dhumatte jeen. Qissaa beeka. Qissa hadiisaa wanti sitti himu jiru qissaa. Si dhumatte jeen yoo himte. Amma kam haa ta'u achi fiiga gamana fiiga gamana fiiga. Tokkon dhufee boo Zulqarnayn gaafa qaba jee suutatti. Rakkate jechuudha. Qabriin naan gali namni tokko yoo siin jee waa iccitii sitti himee iccitii qabachuu danda'uu qabda. Ummata iccitii hin qabanne, hawaasa iccitii qabachuu hin dandeenye, laala mee shari'aa Islaamaa tana laala. Namni tokko sitti haasawee ija yoo akkana akkana jejje'ee odoo waa sitti himu narraan himin jechuudha hin dubbatiin jechuudhaadha bar. Narraan dubbatinii hin himin nama biraatti jechuudha. Qabrii galuu ni qabdaa jechuudha. Himuu hin qabdu jechuudha. Eeguu qabdaa jechuudha iccitii sana. Idan duuba gartee amaanaan hedduu. Maal jedha Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi? Idaa duyyatil amaanaa fantadiri saa'a jedhe. Wayita amaanaa namni nyaachuu eegalee amaana bira keessa ni nyaata. Waatti himta duruu facaase. Maallaqa bira keessa bulchiise inni. Idaa duyyatil amaanaa fantaziri saa'a. Amaanaan wayita badde qiyaamaa eegi. Dubbiin amaanaa tun hamtu. Zamana amma nuti gartee zamana nama kijibaa dhugoomsinu, ka dhugaa dubbatu kijibsiifamu zamana kana keessa jirra. Arruwaybixa qiila wama ruwaybixa ma eenyuma ruwaybixaan kun eenyu jennaani rajulun taafi gurbaa dhamaa waa'ee gartee ummata irraa gabbee waan fedhe haasawu. Hawaasa irraa bikka bu'ee kutaa tokko irraa bikka bu'ee haasawuse nuti akkana nuti akkana jee dhamaa homaan beeku beeka. Ganda walii diiguu malee wanni inni tolchu takka hin jirtu. Rajulu taafi dhamaa ifiifuu ifuu hin dandeenye. Gabba'ee beekaa if godha. Waa cufa tokkoffanni aktivistii number one. Dachi akaafaa aktivistii inni ol bahee. Amma si galee? Doktorummaan ilmee jira inni political science kan nama barateetti ol bahee waa facaasa. Waan akkanaa godha akkana ta'a jee. Hada wal musiiba kulliin muftiidha jechuudha. Idan hada rajulu taafi lammaffaa sidqul hadiis dhugaa dubbachuu. Dhugaa dubbachuu kana keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanuu jee bar ittaqullaha wa kunu ma'a saadiqiin jee Rabbi sodaadhaa warra dhugaa dubbatu wajji ta'a. Dhugaa dubbachuun zamana kana ni ulfaatti akka malee illaa nama Rabbi rahmata godheef malee Rabbummaan nu haa gargaaru malee. Karaa lamaa jira irra dawwalan karaa jahaatiin jira ja'a. Ni agartaa bara. Taaksii keessa taa'aa eessa jirta? Yoo karaa 12 ta'e karaa lamaa. Eessa jirta? Karaa 12 jira gurbaan isa barbaada. Inni immoo kunoo si bira ga'e karaa 10 ga'e jira. Inni immoo karaa lamaa jira. Aboo maalii maa akkana jennaan sa duuba sheekh akkam taanaa jedhe. Mee akkam taanaa wanni tun dalagaadha nu jalaa baddii dheeynee yoo gartee nuti fiiynee amma warri taaksiinis akkas yeroo hedduu akkas agarta. Biddeenaa siin jaa kijibee. Si galee biddeena. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waan jee idmanu lii sittan admanu lakumul jannaa jee waa jaha if naa qabaa anillee jannataan if isinii qabaa jee wayta haasooytan dhugaa dubbadhaa Rasuulaa jee salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi wayta dubbattu yoo wayta haasooytu dhugaa dubbatte Rasuulli jannata siif qabe gabaabdutti salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi idan Idaa haddasa ahadukum falaa yakzib Tokkoon keessan wayta dubbatu gartee hin kijibin. Ka kanarra hamaa ummata komedii jedhanii warra nama kofalchiisu. Barcaa irratti haa ta'u bikka adda addaa irratti ni haasawa aboo namni kun moo ta'e kun jedhan. Baqqaa waan hin taane dubbatee nama kana kofalchiisee bar garaan na dhukkube jee kakkakkakak jedha. Warra kana hoo maal jeen Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi shari'aan maal jetteen? Waylun lilladhii yukadhibu lilladhii yuhaddisu bihadiisin jeen. Waylun laga jahannamitti lilladhii yuhaddisu bihadiisin liyudhika bihi alqawma ummatuma kofalchiisuuf kofalchiisuu qofaan gartee barcaan isaatis wanni caa cufti qophii maal miidiyaa irra ba'ame warri komeedii fi maal nama kofalchiisu bakka warra gartee rahaa nama goosisu. Faranjiin komeedii jetteeni warra gartee taa'ee nama kofalchiisu. Warri gartee bikka ati teessutti si kofalchiisus ni jiran. Si kofalchiisaa wanni isaa cufti sirra jirti. Wanni kee cufti narra jirti ati hoo fi baa kiyya kofla gahe. Waylun lilladhii yuhaddisu bihadiisin liyudhika bihi alqawma waylun lahu wa waylun lahu jedhu laga jahannamiin ta'eef kasaaraa hamtuu jechuudha. Idan maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi gaafa gartee ayyu naasi khayrun jedhaniin. Caalaan namaa eenyu jennaani dhuu qalbin makhmuum wa lisaanun saadiq. Qiila waan jedhaniin alqalbul makhmuum ni beeyna. Qalbul makhmuumiin maali? Wa lisaanun saadiq nama gartee arraata isaatiin dhugaa dubbatu beeyne. Qalbul makhmuumiin kun kamii jedhaniin Rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu aleyhi. Qalbul makhmuum kami jennaani waan jee Attaqiyyu Naqiyyi, Attaqiyyi ka akkaan Rabbi sodaatu, Annaqiyyi qulqulluu ka ta'e, alladhii laa isma fiihi dilii takka hin qabne, walaa baghya ka daangaa hin tarkaanfanne, walaa hasad ka waanyoo hin qabne. Irra guddaan namaa daangaa tarkaanfata arraba isaatiinis waanyoo qaba. Maallaqa faa ergi siin je'ee gizee ati ergite awoo maallaqa edaa maallaqa kiyya ka ati ergite san tirfii hedduu irraa argatte eda hin rafnee siin ja'a ganama dhufee naa kan naa deebisi siin ja'a. Qowmiin kanaa hojii jirtaa bar ati. Qowmii waan ati arkattuuf hirriiba hin qabne. Tirfii ati arkattuuf hirriiba hin qabne billah aleyk. Eesh hasad. Waanyoo maan dhiifne obboleessi kee yoo arkate maal qabaa jechuudha. Husnul khilqa haala bareedaa qabaachuu. Akmalul mu'miniina iimaanan ahsanuhum khuluqan jedhe Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu aleyh namni dhugaan gartee iimaana qabu nama haala bareedaa qabu. Haala bareedaa qabaachuun hedduu takka gartee barbaachisa. Anna saahibu khuluqin hasan yablughu bikhuluqihi darajata saa'imi wal qaa'im sadarkaa nama soomanee sadarkaa nama salaatuu halkan salaataa bulu guyyaa soomanaa oolu kana caaltaa bar ati nama kana caalta haala bareedaa yoo qabaatte ati guyyaa soomanaa oola halkan dhaabbachaa bulaa walaakin akhlaaqa hin qabu haala bareedaa hin qabu waan cufatti gartee dallan inni haala hin qabu jechuudha. Elaa namni haala qabu dubartiin haala qabdu dhiirti haala qabdu jechuun taphaa miti. Tanaaf innal mu'min la yudriku bi husni khuluqihi darajata saa'imi wal qaa'im jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ammallee haala bareedaa yoo qabaatte yawmal qiyaamaa ollaa ergamaa Rabbii taata. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi inna aqrabakum minni manzilan yawmal qiyaamati ahsanukum akhlaaqan fi duniyaa. Namni akkaan gartee natti dhiyaatu teessumaan gaafa qiyaamaa jannata keessatti akkaan nakkalaa'u na bira gartee ollaa kiyyaa nama duniyaa irratti haala bareedaa qabu. Haala bareedaa qabu. Xabi'aa bareedduu. Laaladhu mootota addunyaa kana yoo isaan dantaa isaaniitiif, akhlaaqa isaaniitiif, faaydaa isaaniitiif yoo wal dhaban, wal lolanii fedhu namni miliyoonni tokko dhuma fedhu namni miliyoonni lama dhumu dantaa qaban. Akhlaaqa mootonni akhlaaqa badaa qabu tasaaniitii wayta wal dhaban miskiina meeqaa jidduu dhuma. Waan addunyaan itti jirtu laalati. Idan haala bareedaa namni hin qabne nam tokko wajjin jiraatu. Abalu bar gartee bineensaa wajjiihu ni jiraata jaan. Bineensaa wajjiihu ni jiraata. Kuni jechuun maal jechuu? Hedduu haala qaba. Tanaaf shari'aan Islaamaa idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuu jette. Namni haala qabu, ka diin qabu, ka salaatu, gurbaan adaba qabu, ka salaatu, ka dalagatu, ka haala bareedaa qabu yoo isinit dhufe intala hin dhoorkatinaan sani jechuudha. Eegasii duuba gartee waan halaal nyaachuu afraffaan halaal nyaachuu. Yeroo hedduu waan halaal nyaadhu du'aa'iin tee ka qeebalamtu. Akka Rabbiin du'aa'ii tee sirraa qeebalu garaan kun hin quufu. Garaan kun waa sirraan himatinii usiituma woma agarte itti gad darbiin si kasaarti jechu. Kasaaraa hamtuudha. Jazaakumullah. Salluu wa sallimuu alaa khaatamil anbiyaa wal mursaliin. Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa aali Muhammadin kamaa sallayta alaa Ibraahiima wa alaa aali Ibraahiima innaka hamiidun majiid. Allahumma baarik alaa Muhammadin wa alaa aali Muhammadin kamaa baarakta alaa Ibraahiima wa alaa aali Ibraahiima innaka hamiidun majiid. Rabbanaa aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar. Aqimi as-salaat.